Bismillah, alhamdulillah, salaatu wassalaamu ala rasuulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Kunoo har'a iddoo ganda balagaa jirra. Har'a kataarumati jirra hin jimaa arba jechuu deema gaa kunoo ammumaa asirii salaannee ol kaane. Feestaala keessaa oggaa dhume feestaala keenya harka fudhanneetuma asiin dhufna kunoo laa. Kataaraa gamasii sanirraa guuradhu naan jaa. Kataaraa sanirraa hin guuradhu jira gaa amma yoo sanirraa gurgurree jala deebi'ee immoo baafne. Ammallee ga'u jira gaa rabbi bakka naa ga'u. Kunooti ilaala. Kataaraan nuu duraa waliin laaqamteetti ni irree kun tana irraa guuradhu naan jaanii fi taanu. Garuu numan beeka. Numan beeka kun ala. Tana ta'uun oltu laa. Tanaa miti garuu. Tanaa miti. Boonsani! Boonsan! Oo mucaan isa badisan ilaa. Allahumma salli ala Muhammad tamirraa hin gurradhu tamirraa gurradhu naan jaani. Aboo tamirraa gurradhu naan jaani yaa. Ay. Boonsan! Aboo tamirraa gurradhu naan jaani yaa. Bakka aboo tamirraa gurradhu naan jaani hangana adda baafadhutti xiqqashu nagaan tura. Arraacannee walitti deebiname kun olaa kana fakkaata jimaan. Kunoo. Haga ilaa si gama sitti ilaala xiqqishoo aduu jenna dhaabbate. Nagaan tura galatooma. Qabeenya keenya gaa agartee haruma qabna qabeenyaaf qabaa harbi nuuf haa godhu. Eebbisaa isinis.